sinjib maalifan sijibba natti odeessanis hamaa kee waan dhibba ani hin argine maal jedhe sijibbuuf sin jaalanne ati kennaa kooti rabbi sinaa kenne jecha namaa irraa gurra keenya cufnee nu waliin jiraanna burullee gammannee garuu waan jaalala miidhaa sirritti eeggadhu sijibbuunis jira akka si jaaladhu waan jaalala miidhaa irraa naa fagaadhu biqiltuu jaalalaa bishaan obaafadhu namni si jaalatu waa hundaa olitti baay'ee si abdata qabeenyaa olitti ati amanamiif jaalala keessatti yoomuu si jaalata bar jaalalleen keeti nagayatti galatooma like share follow gochuun dagatina. Sumaafan barreessi walaloo fakkeessi hin callisina daraa ergaa koo dhageessi hedduun si jaaladha lubbuu kan koo caalaa suman mararfadha addunyaa kanarraa homtuu sin madaalu abbaan fedhe dhufee gola onnee keetti sakaalamiin kufee seenaa dabarsinituu garaa koona nyaata akka gubaa ibiddaa ana keessa labee baasii sitti machuuf onnachuun dadhabee siifan akka dhabee wanta wallaalee yaanni keenatti cimee sammuu sakaalee fageenya irra teenyee ammamiif miidhamna kootu tokko taanee miidhaadhaan dhamanna onneen wal jaalattee wal arguuf dhiikkifti qalbiin sirarraatee kophaa si dubbifti maraatu si gootii akka fayyaa dhabaa osoo wal argine yootti maal qabaa fakkaattii keen dhabee hundaan si madaalee gita keenan dhabee si tundanaaf caalee har'a qofaaf mitiin kanan si barbaadu si faana jiraachuuf qalbiin koo kan yaadu yaa miira jaalalaa kan jaalate beeka. Bareedaa koo mootii onnee kootii kan gororri nadhii eemee na faarfadhu waan feetinaan jedhi damma koo siin jechuuf dammis gagaa qabaa wardii koo siin jechuuf coolligee caccabaa maaliin si waammadhu maqaa siif moggaasee kennaa hundaan tolte rabbis si badhaasee qalloo mudhii soonsaa kan guntonni qaamuu na jalaa uwwaattaa onnee koon si waamuu eeyyeen nan uwwaadhaa yaa kennaa koo qaalii wanta siif mijatuun atumti na waami tolee erga jettee silaa afaan kee dammaa simboo qabeettii koo yaa bareedduu namaa simboo qabeettii koo yaa bareedduu namaa. Jaalalti kennaadha kennaa dhugaaf addaa dhugaa gammachuun koo sumarraa naaf madda miira koo fudhattee qalbii na boojitee nama biraa miti kan keessa koo lixee finyoo jaalalaatiin ofitti na hiitee kanaaf si filadhe hunduma caalchisee nama biraa miti kan onnee koo shitte ammas sin jaaladha abdii kutuu dhiisee gammachuun koo sumarraa naaf madda baay'een si jaaladha nama hunda naaf caalta. Jaalaluma keetiin kan keessa koo xaxe baasee dubbachuuttis of biraa si dhabe akkamittiin ibsadha jaalalan siif qabu abdiinan si'e. Jaalalli dhugaa seeraa fi heera mataa isaa qaba. Jaalalli dhugaa bifarraa hin hundaa'u. Jaalalli dhugaa maallaqarraa hin ijaaramu. Jaalalli dhugaa bareeduma hin filatu. Jaalalli dhugaa gammachuu jireenya keetiiti. Dhiirri dhugaan si jaallatu jaalala keerraa wanni inni barbaadu bifa keetii fi qaama kee qofa osoo hin taane alaafa mala gaarii qabaachuun kanneen jaalala keessanitti gufuu ta'uu yookiin kan jaalala keessan addaan diiguu danda'u keessaa wantoota xixiqqoo kudhanidha. Tokko hiriyaa kee tuffachuu, 2 ajaja fudhachuu dhiisuu, 3 yeroo ittiin dubbattu ifachuu dhiisuu, 4 waan inni sitti hime harkatti diduu, 5 waan inni si gorse dhagahuu diduu, 6 waa'ee kophaa jiraachuu irra deddeebiin itti dubbachuu, 7 waan inni irraa si dhowwe xiiqiif raawwachuu, 8 waan inni gaariidha jedhe ati immoo xiqqe. Jaalalli kee yeroo kophaa yaadaan badhee na kaachisu fuuldura kee gaafan ga'u sodaan boquu nan baachisu. Ija guutees ilaaluudhaaf cinaa kee dhaabbadhee fuullee akka aduu balaqqeessu ijji kee uumamaan kuullee nuura keetu natti ifa fakkaatee goobana ji'a sitti dubbachuun haa hafu milluudhaafan dhabasi'a. Onnee kootu na dhahata na weerarama miirri koo qaama kootu na hollata dhaabbii dadhaba miilli koo egaa. Kana yaadaa oolee bulu buusee baasee oleef gade ergan qaamaan si arginaan achi buuteen harkaa bade miiruma koorraa dubbisi gaafii malee nas madhu malee yaada garaa kootii
akkam godhee sitti madhu